Qola Xannachaa. Barreeffama gabaabaa obbo Taayyee Danda'aa hidhamuudhaan dura barreesse akka itti aanutti isinii dhiyeessina. Hanga xumuraattiin waliin turaa. Qola Xannachaa. Sabni keenya akkuma saba Itoophiyaa kaanii bara dheeraaf roorroo fi gadadoon rakkate. San qolachuuf bara 1950moota keessa qabsoo murteeffate. Gurmuun falmuun gaafa bahaa fi dhihi kaabaa fi kibbi wal hin beeknetti gameeyyii sabaatiin eegalte. Garuu shiraa fi gidiraa keessaa alaatiif karaan milkii fagaate. Adeemsi dheeraan kun gootota danuu nurraa nyaate. Ta'us humni sabaa dhawaatumaan itite. Akka namuu beeku bara 2008 hanga bara 2010 gidduu tokkummaan sabaa sibiiliffa jabaate. Sabni beekaa wallaalaa fi alaa keessaa wal qabatuun qeerroo fi qarree duubaan hiriirsuun harka duwwaa roorrisaa taankii fi isnaayiparii dhukaasuu dura dhaabbate. Adeemsaan ammoo tumsa obboleeyyanii dabalatuun warra abbaa humnaa nagahaan mo'ate. Garuu qabsoon sun bakkaan hin baane. Qophii dhabaaf injifannoon gatii guddaan argame xannacha qabsoo sabaa harka seente. Saniif duubatti mucucaatuun bakka irraa kaanee gaditti deebine. Sabi roorroo fi gadadoo akka hardhaa seenaa isaattoo hin argine. Xannacha fuun fakkaatuun akka badaa nyaatame. Kan biraa hafee nagahaan baanee galuu nyaannee buluufuu rakkanne. Xannachi kun keessaa nu diigaa alaan diina nutti horata. Gaafa san godhu ammoo bifa bifaan qola uffata. Tokkummaa sabaa fayyisuu fi kaayyoo sabi bilisummaa fi qananiif qabate milkeessuun xannachicha irraa qola baasanii qullaa dhaabuu gaafata. Xannachi fiixee qabsootti biqiluun injifannoo sabaa nyaate kun gubbaan qola siyaasaa uffate. Siyaasni isaa daandii ida'amuu fi galma badhaadhinnaa himate. Nagaha, jaalala, bilisummaa, haqa, kabaja lammii fi tokkummaa sabdaneessummaa dhugoomsuudhaaf guyyuu kakate. Saniin ala keessaa onnee miiliinitaa hawwate. San keessaa waggootaaf dhokate. Ana dabalatee danuutu waan dubbatamee fi barreeffame amanuun faana rakkate. Qabatamaan garuu waadaa seeneen faallaa raawwate. Nagahaa fi jaalalli kan jedhan oolee waraannii fi jibbi hammaate. Bilisummaan faarfames gara roorroo hamaatti kufe. Dararaa, saamichaa fi ajjechaa ummataa sooratuun cubbuun gooba baafte. Kabajni lammiilees hafee gatiin namaa baala abaabootii gadi ta'e. Alaa keessatti reenfi lammii awwaalcha dhabuun bineensi soorrate. Tokkummaa sabdaneessi baananis gara diiggaa biyyaatti jijjiiramte. Qananii hunda galeessi hancufa seenee gadadoo hamaan lammii mara dhuunfate. Hamtuu dubbii haakimaa fi barsiisatu beelate. Hayyoonni muraasni erga badii kana akeekan yeroon turte. Danuun garuu erga bubbulee dhugaa hubate. Amma kaardiin siyaasaa yaa gubate. Xannachis ofumaan qola ida'amuu fi badhaadhinnaa mulqate. Qolli xannachaa ammaa amantaa. Siyaasa jalaan qola amantaa uffate. Faallaa heeraa amantii fi bulchiinsi wal makate. Bulchiinsi afaan amantaa malee afaan seeraa lagate. Ajjeesuun, sobuun, jibbuun, hatuu fi ganuun haraama ta'uu dubbate. Waltajjii martuu eebbaan eegale. Maqaa Rabbiin dhumate. Waaqni Itoophiyaa fi uummata isee yaa eebbisu jechaan aadaa taate. Galmi dhumaa mana Rabbii ta'uu mataatu dubbate. Caasaan xannachaa ammoo gubbaa jalatti hayyuu amantii of fakkeesse. Sheekota caalaa islaamummaa leellise. Kiristaanummaas akkuma Yesuusitti barsiise. Gaafa waaqeffannaa silaa qaalluu fi abbaa muudaa tuffachiise. Tokkummaa keessoo fi obbolummaa amantaalees danuu faarse. Ayyaanota maraafuu ibsa dhedheeraa baase. Qabatamaan garuu waan jedhe hunda faallesse. Gaarummaa amantiin ajaja dalaguu fi hammeenya amantiin dhorka lagatuu dhiise. Inumaa ajjeechaa, saamicha, kijiba, fakkeessaa fi cubbuu biraa jajjabeesse. Caasaa amantaa seene. Nagaha keessoo jaraa booresse. Dhaabota amantaa gidduus wal dhaba dalgaa babal'ise.
Paarlaamaaf ammoo Islaamummaa fi Ortodoksummaan farra qaroominaa ta'uu gabaase. Maqaan Arabaa fi Yahudiinis biyya balleessuuf ifaan lallabe. Akkasiin oolee bulee amma qola amantaas ofirraa dhabe. Xannachi amantaa jalaan qola sabummaa kaawwate. Tasuma Itiyoophiyaa lafa kaayuun Oromummaa himate. Waggaa lamaaf walakkaa booda siyaasaan qumaara ta'uu fi badhaadhinni faayidaa Oromoo qofaaf ijaaramuu dubbate. Achii dhaadannoon Oromummaa ijaaruu fi eenyummaa biraa cabsutti fuulleffate. Caasaa xannachaa bakka maratti misooma, nagaha, tokkummaa fi bilisummaa Oromoo kijibaan faarsaa obboloota isaa balaaleffate. Keessatti garuu namni iyyuu caalaa Oromoo cabsuuf hojjete. Marii Oromoo gidduu shiraan gufachiise. Kan biraa hafee miseensota badhaadhinnaatu wal shakkisiise. Ergamaa qabatuun quuqamaa moggaase. Ajandaa kutaa fi amantaas hawaasa keessa facaase. Itti yaadee tokkummaa saba dhiiraan ijaarrate laaffise. Saba waliif wareegame garaa walitti hammeesse. Burjaajii san keessaa qabsaayota sabaa garii hidhuun garii biyyaa baase. Sabaaf quuqamuu fi dhugaa dubbatuu ni yakkoomse. Qe'ee sabaa dirree waraanaa taasise. Obboleeyyan garaa fi abbaa ilmaa wal nyaachise. Bilisummaa fi haqa maraafuu balleesse. Badii ilmaatiif haadha ajjeese. Sababa dhiirsaa niitii hiisise. Beenyaa malee oorruu fi mana irraa saba buqqise. Diinagdee rukutuun akka malee ummata hiyyoomse. Maqaa sabaatiin kijiba, hanna, fakkeessaa, gantummaa fi daba oofuun Oromummaa busheesse. Abbaa Gadaa rashanuun qaama biraa maqaa xureesse. Faallaa safuu sabaa reenfa namaa harretti fe'uun gabaa geesse. Ilma Abbaa Gadaa ofiin jechaa saba guutuu goda roorroo fi gadadootti dhidhimse. Akkanaan hidda sabaa dhabuu garsiisee qola sabummaas ofirraa baase. Qolli afraffaan gosummaadha. Xannachi kun ebla bara 2011 irraa mootummaa Shawaa ofiin jedha. Addatti ammoo Lukoo Tuulamaa of godha. Shawaan yookiin Tuulama fakkaatuun gosa kaan dhiita. Arsiin, Wallaggii fi Harargeen lafaaf nu jibbu jechaa hattuu fi wallaaltu gurmeeffate. Warra gaafa qabsoo Tuulamaaf dhiiga kenne hardha mana farsootti hamata. Caasaa dallaalaa tan shaggar jedhan tanatti masjiida diigee lafa Tuulamaatiin dhaadada. Kaayyoo kanaa sadi fakkaata. Tokko, Tuulama kophatti fooyuun cabsuudha. Maqaa isaatiin obboleeyyan isaa miidhuu fi mufachiisuun buqqaatii fi badii Tuulamaa birmannaa kaleessaa akka hin arganneef. Lama, Tuulama rakkinnaaf qe'ee irraa buqqa'uun gara obboleeyyan ofii baqate nagaha dhoowwuudha. Gosoota biraa qe'ee Tuulamaatti hacuucuu fi maqaa Tuulamaatiin mufachiisuun Tuulama bakka biraa jiru rakkoo irra buusuufi. Sadi, Oromiyaa bahaa fi dhihatti muruudha. Handhuurri Oromiyaa Tuulama ta'uun ni beekama. Gaafa Tuulamni gidduudhaa bahe yookaan gidduudhaa bade riqichi Oromiyaan bahaa fi dhihaa waliin gahu cituu isaati. Amma wanni qabatamaan agarru dhugummaa dubbii kanaa akeeka. Qonnaan bulaa Tuulamaa buqqisuun kaleessa caalaa hardha cimte. Lafti Tuulamaa tan hattuu fi dallaalaa ta'uu jaratu dubbate. Faarsee bulaanis lafuma Tuulamni beenyaa malee irraa buqqa'een gabbate. Xannachi lafa Aabbuu Seeraa qaata gurguratte. Finfinnee, Shaggar, Bishooftuu fi Adaamaas duruu dhuunfatte. Tan haftes tujjaara United Arab Emiratetti gurguruuf labsii hiiraan alaa baafatte. Saniif Tuulamni yoomiyyuu daran hardha rakkate. Obboleeyyan akka hin birmanne dhibee fakkaatutu qe'etti jara qabate. Shirri xannachaas guddoo gumaate. Tana keessaa dhugaan tokko mul'atte. Xannachi maqaaf malee hojiin farra Shawaa Tuulamaa ta'uun amma beekamte. Saniif qolli gosummaas mulqamte. Qolli xannachaa inni nafatti aanu gooxii. Gandummaa keessatti ollaa yookiin gooxii wahii himata. Firooma mannaa gashaanis bashannanaanis danuutu faarfata. Maqaa ollaa tokkootiin dhaadachaa warra kaanitti mataa baata. Garuu yakka jalaa miliquuf qofa ollicha aguuggata.
qabatamatti ollaa saniif homaa hin goone saamamuu ajjeefamuu fi dararamuu irraa kan dhoorgine. Ollaa kaaniin addatti nagaha bilisummaa qananii fi haqa achitti mirkaneessine. Ummanni butame mallaqaan gadhiifamuun hin oolchine. Ummanni ollicha akkuma ummata ollaa biraa hiyyoome. Manni isaa gubatuun sangaan isaa qalame. Cubbuun bakka biraatti ta'e martuu achittis raawwatame. Kanaafuu qolli ollaa yookaan gooxii shiraa fi fakkeessaaf uffatame. Har'a dhugaan kunis yaa bal'inaan hubatame. Kanaaf qolli gooxii hundeen tarsaafame. Hattuun garaa malee ganda yookaan amantii akka hin qabne qaata himne. Xannachi gaafa qola gooxii buufatu murna hannaatti gala. Murnichi jaalaa soddaa fi firaa hiriyyaa wal fila. Ulaagaan filannoo hammeenya, saragummaa fi wallaala. Jaarmichi nama sabaaf hirrifanne isa amala badaa qabuu fi kan beekumsi hanqatu ganamaan ofitti dabala. Ulaagaan guunnaan saba, gandaa, gosaa fi amantaa hundumtuu hammatuu mala. Galmi isaa badhaadhina dhuunfaa fi maatiiti. Daandiin achi geessu ammoo saamicha qabeenya ummataati. Qajeeltoon isaa kijiba, waraana, hiyyummaa fi shira. Akkasiin lafa ummataa baddaa gammoojjitti saama. Jimaan, albuudni, doolaarrii fi koontiroonis sanumaan hojjetama. Qarshiin baankii qabsiisa malee miiliyoona dhibbaan kennama. Daldalli alaa fi keessaas jarumaan oofama. Inni seeraan daldalu saamamee yookaan saamamee gabaa irraa ari'ama. Miseensi murnichaa garuu halkan tokkoon biliyoonota horiin marartee wayii malee akka baalaa ittiin taphatama. Cidha tokkoof miiliyoona dhibbaan dhangalaafama. Bakki jireenya jaraa odola badhaadhinnaa jedhama. Achirraa roorroo fi beela hiyyeessaa gadi ilaaluun qoosama. Amma xannachi kun xiqquma. Mataan firee 10 hin taatu. Foon alaa'ee biraa dhiifnaan waliigallinuu kuma hin guuttu. Garuu xannachi xinnumatu foon ajjeessa. Rakkinna malaa fi ariitiin hiikuu barbaachisa. Xannachi foon fakkaatuun danuu nu nyaate. Keessaan nu diigaa alarraa firaa ollaan nu kute. Eenyummaa ittiin boonnu dhoqqeetti gate. Amma afaan badii irra geenye. Aadaa fi safuu teenyayyuu dhabuuf dhiyaanne. Gaafas homtuu nutti hin hafne. Qaata yaaddoo jiraatuu fi dhabamuu seenne. Saba akkasii tan bara akkasii jiraate tare jedhamuuf taane. Ammoo tana hayyamuun waan hin taane. Dhugaa hubatuun dammaquun amma bakka jiranitti gurmuun cimsamee badii of oolchuun hojuun dirqama. Garaagarummaan haa dhiphatu. Hayyuun wal dhabe yaa araaramu. Manaamaatiin haa jabeeffamu. Sabi tokkoomee hayyuu ofiin haa qajeelfamu. Galma keenya ifa haa goonu. Nagaha bilisummaa fi qananii feena. San qabsoodhaan qofa arganna. Oromiyaatti mootummaa gosa yookaan amantii hin feenu. Sirna gosootaa, amantii fi jiraattota maraaf haqa, nagaha, bilisummaa, walqixxummaa fi qananii dhugoomsu ijaaruuf yaa xiyyeeffannu. Itiyoophiyaanis mootummaa qola sabaa uffatee biyyaa fi ummataan qumaara taphatu hin barbaannu. Saboota obboleeyyan waliin sirna lammii mara kabajan qixaa fi haqaan tajaajilu yaa diriirsan. Gaanfa Afrikaattilleen madda nagahaa fi misoomaa malee madda rakkinnaa fi jeequmsaa hin taanu. Kanaafuu yaa saba galmi kee bilisummaa fi qananii fulla'aa ta'uu hundaaf addeessi. Xannacha keessaa alaan si nyaatu ofirraa buqqisi. Tokkummaa keessoo sibiiliffa jabeessi. Obbolootaa fi olloota waliin hariiroo jabeessi. Yeroo gaarii. Kan amma dhageettan kun barreeffama obbo Taayyee Danda'aa hidhamuudhaan dura qola xannachaa jechuun barreesse guutuu isaatti. Qola xannachaa.